Kunoodhaan akkanatti hojjedhe qoy. Akkana hojjedhe jedhe. Nyaata akkana hojjedhe, nyaata bareedaa hojjedhe jedhe. Asitti akkana buna hojjedhe jedhe. Waa meeqa hojjedhe, doctor, please kottaa, wallaahi laazim dadhabee. Buna dhaabdee haadha seenatti dawwale, yalla. Ni sodaadha. Dhaabee dhaabee bara. Itti dawwale haadha seenatti. Ee? Kunoo qophaa'ee bara, hundi isaa lafa jira. Kun guys, warri ilaaluu barbaaddan xibsii waggoota hojjedhee, as birrii waan bira hojjedhee, kunoo khalaas, bunni kana, dibaananni kana, wanti dhugan kana, khalaas, feetanis ni ta'a, feetanis ni ta'u, feetan godhuun beeytu jaha. Dooktar, buna tokko isin duratti hin dhugashi. Nin ture, haqa dubbadhaa, wallaahi an nyaata giseen godhu. Ummaan tiyya sheexaanaa si waliin godhaa hin nyaati. Alqooyyoom hunat lama naga nyaata lama hojjedhe bar. Bunan dhaabe, waa meeqan dalage. Meeshaan itti dalageen dhiqee, waa meeqa. Kushinaa kiyyoo isin harkise jalaa jala tottolchee jala jala xaxaragaan godhadhaan. Hoo turte naan jedhama dooktar. Bismillah. Buna dhiqachaa jira bar. Xaaxaa dhiisanii indoomii san nyaatanii garaa nama goggoguu wayyaa jette takka mootota indoomiin garaa goyte wayiiti. Ani indoomiin jaaladhu jette takka mootu. Doktor, sobaa jirtaa jette takka mootu. Maasha Allah. Makii asli nu galchaa biyyarraa jedhe tokko mootu. Qoy, nyaata nyaataa jira, sa'aatiin sa'a 2 galchanii miti. Sa'a nyaata eeggataa jiru, taragagga'i habiibi. Dadhabne kaa osoo nyaata makii eenyuu jedhe. Aslii qaalii koo jedhe tokko mootu. Aslii viidiyoo bayii jedhe tokko mootu. Ani si yaade dooktorii jette takka mootu. Dooktor akkamii? Dooktor, viidiyoon baataniire, viidiyoon baanu, sagalee dhageeffadha. Mee dubbadhaa nyaatanii. Ganaa maal nyaannan goone hin bilchaanne. Haadha faaxee cafaraa jirti, isheen itti godhaa haadhatu. Ee, balaan buute foon kiiloo 2 makiin kophaa nyaatu heddimoo maaliif dooktora waamuu diddee? Doctor, how are you jedhee abdiin immootu. Abdii koo mangistii keef haala kee habiibi jirta. Dafi jedhiin doktor, isin eegaa jirraa dadhabnee jedhe tokko mootu. Doktora kabajaa nu fixxee makii, nyaanni hin geennee jedhe sabaaf mootu. Doktor, kajeellaa dhufnee. Maki. እናንተ hin bar. Foon kiiloo 2 bitti naan jettu, kiiloo 1 manaan garadhee tokko itti ol kenne, waan miizanni mana jira. Xuruu godheemi. Amma ka isiin goote kana nyaannee kaane, booda immoo kenna godhannee nyaanna nu manatti. Koomentii jalatti ni minaasne silaa isin hordoftoonni makii kun kijibaan tokkoffaa. Yalla. Kiiloo 2 itti agarsiisee tokko itti geesse. Ayisii harkaa nyaannee kaanee kenna booda jiraata godhannaa nu fuutu. Wallahi. Jaartiin adabbii quban qabdu hirriba kaatee foon gizee argitu qalaalee kanan gabban. Bada abbaa seenaa umrii dheeradhu, beekaa koo badhati gaafa waa mana hin jirre ofumaan beektaa minaa minnaan jette. Adabbii makiitiin mana keessaa akkatti faarfamaa jira nama jaarsa gaarii ta'ee har'a. Wallaahi. Nuuroo badanee no jaartii ofitti kaasuun hin ta'u. Mazantee jiraan himee gisa isiin dhuftee argitanii wallaahi kiiloo takka itti geesse. Kiiloo takka itti san harkaa nyaannaa. Yoo isiin dhufte mazantee yaan hime guddaadha yaan. Hin tolcheemi? Hin tolche? Sirrii godhee? Hin tolche moo hin balleesse koomentii barreessaa. Sirrii jiraa mi'a? Yaa, gaafa abbaa maatii taatu akkasii maatii keetii aduu. Lala warri qalbii akkanaa qabu sirrii jirtanaan jedhan. Noo jette sabriyyeen faanti haati gara. Foon kiiloon $50 galennaan ta'e jireenyi bade anarra malee takka alaabaa bitee. Qixxee waan ammanaa fuudhee bayeeni dabale. Sirrii gootee ashii tabona thank you galatoo. Warri sirrii goote jettan yeroo hunda sammuun keessan sirrii haa yaadu. Warri noo minaamin hin dogoggorte jettan baatii tokkoof baatii lamaaf waan foon hin bitattan dhabaa. Yeroon garaa keessan haa baxabbatu. Warri sirriin goone jettan aamin jedha. Waan foon hin bitattan dhabaa jechuulleef hin miidhamtanii birriin garaa isin haa nyaattu shiroon coggaarraa isinitti haa kaasu bi'iznillaahi ilkariim. Aamin jetti. Warri sirrii goote jettan ganamaa galgalatti leenca tayaa foon malee shiroon mana keessan haa lagatu foon mana keessan haa guutu. Haa abbaatu. Aamin jedha. Hordoftoonni kiyya aamin jedha. Hordoftoonni kiyya galabbatama. Jira nyaanni bilchaate bu'aan beelan du'e. Doctor, obsime, please. Beelan du'e bara boo beelofne ijoollee waa nyaanna jenne jettee kaatee taa'aa jirti sa'aatiin itti ga'e. Wallaahi beelanatti kaase abbaa. Durriin kiisatti naadhaan nyaadhee nyaanne gubadhe maal abbaa. Sabriya yoom liivii fudhattee? Liivii banattee ililii takka sii kennan. Fiingar heertii takkaa fi ililii takka sii kennan. Gannii fi ramzaan sii kenne giiftii. Yoom liivii banatte qoy? Doctor, kottaa, bakka kottaa. Fidii kottu habiibti. Simannuu ijoollee. Fidii kottu harka dhiqataa fe'ina mana hafee bakka waa irratti nyaan. Afidduu meera nuti nama baay'ee isin takkitti. Nullee ni dhufnaa. Laalaan dhufinaa nun gahu. Foon kiiloo takkaa nun gahu dhufinaa abboo nama 900 kana qotiyyoo 5 9 osoo qaran hin gahu. Indee hin maraattanii. Tokko mootu noo yuugoo minaamin naan jedha inni maqaan isaa. Jaaffee from South East. No, I don't go. No, you go there. I don't. Inshallah nyaata san sunatti hafa malee himan deemna. Ijoollee gatee deema. Lees jaaffee ati singiliidha. Jaalala maatiin beektu. Are you single jaaffee? Ani kophaa kiyyaa miti isin kophaa jirti bara. Haa dhuftu isin. What happened jaaffee? Ladies first. Yes, ትክክል ነው። Ladies first. But I am lady in the my wife two lady in the home. Lady takka first moo lady lamatu first isin takka lama mana kiyya jira. Inde. Doctor, Yalla makki fidi kottu ijoollee hirribaa kaasa. Makisha. Maki. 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 Maal haasofita sama waan amala akkanaa kana jaaladhu waan amma. Fidii kootu nyaata daddeessaan jira bar. Ajaa'iba bar. Qaraatii deemuuf si eegaa jiranii bar. Maki, don't go. Mal business, you are the queen. Hey. Habibi, dogoggorin nuti nama garaaf jennee gandarra deemuu miti. The queen is the maali, the maali keessa hin beeynu eenyu jaaffee baana. Doctor qola. Uffaan dadhabe wallaahi. Ijoolleen qaraatii deemu wadii gaffini wajjin nyaanna. Aboo maal isa doctor wallaahi dadhabeen jira shaa. Maal si dadhabsiisa inshallah maal dalaydee dadhabda. Kunoodhaan akkanatti hojjedhe qoye. Akkana hojjedhe jedhe. Nyaata akkana hojjedhe nyaata bareedaa hojjedhe jedhe. Asitti akkana buna hojjedhe jedhe. Waa meeqa hojjedhe doctor please kottaa wallaahi laazim dadhabee. Buna dhaabdee haadha seenatti dawwale yalla. Ni sodaadha. Dhaabee dhaabee bara. Itti dawwale haadha seenatti. Eh? Kunoo qophaa'ee bara hundi isaa lafa jira. Kun guys warri ilaaluu barbaadan xibsii waggoota hojjedhee as biroo waan bira hojjedhee kunoo khalaas bunni kanaa dibaananni kanaa wanti dhugan kanaa khalaas feetanis ni ta'a feetanis ni ta'u feetan godhuun beeytu jaha. Dooktar buna tokko isin duratti hin dhugashi. Nin ture haqa dubbadhaa wallaahi an nyaata giseen godhu. Ummaan tiyya sheexaanaa si waliin godhaa hin nyaati. Alqooyyoom hunatti lama naga nyaata lama hojjedhe bar. Bunan dhaabe waa meeqan dalage. Meeshaan itti dalageen dhiqee waa meeqa. Kushinaa kiyyoo isin harkise jala jala tottolchee jala jala xaxaragaan godhadhaan. Hoo turte naan jedhame dooktar. Bismillah. Buna dhiqachaa jira bar. Qoy maankiyaa sukkaraa fudhadha. Abaaboon kennaa please. Abaaboo herreegaa rabar giiftii gurguddaa herreegaan jiru. Leesh. Leesh. Galatooma. Abaabaan keenya gisee gilaabii kaayan. Gilaabiin gama lachuu please galatoomi. Abbee koo habiibii galatoome. Allahu akbar. Abaaboo hin kenninaa. Nama afaan Oromoo dubbatu haasa'u jira mi'an. Guys, abaaboon kenninaa. My best. Thank you so much. Galatoomi. Prince galatoom bareedduu. Galatoomi mangistii. Ciisuu biyya qaalii. Galatoom habiibii. Beena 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 ni aanaka jaalala mana jaarraka dur maqaa nurra tuulanii jarrafaan anu beekun. Ta'uu malantaa magaalamai beena beena qullettala Oromoo dumbusheetanayya beena beena. Kaadhimaan qaba ijoollummaa hiriyaa tantoo ganama. Gargarii bareedummaa. Haa odeessa waan fedhanii. Amma maal adabnu? Waan hir'isanii. Shuura akkamitti taatan amma maal adabnaa? Leenca bu'uu mala. How should we are amma maal adabnaa? Yes. Leenca bu'uun mala. Get ready. Maal adabna leenci wayitu bu'u hin jiru. Maal adabna? Leenci illee bu'a don't care. Maal adabna? Yaadi mee adabbii bareedduu. Bishaanii sagaree Adabbii tokkoffaa jaalala nuu qabdan agarsiisuudhaaf gurra keessan caafii Caafii jiraanan tokko siitu. Duraan dubbatamus didammoona gooba. Ergamaa Rabbiiti. Nalichaa gaafa makkaan keessaa deeman maqaan. Guys, mana taaziyaa fakkeessan. Haa, nu dhaqqabuuf deemaa Akkana laata. Wayii daandii.